Jechan abbooti gadaa karrayyuu irratti erga raawwatamee booda uummanni karrayyuu haqas ta'e nageenya hin arganne jechuun addis istaandard xiinxala bal'aa baaseen ibsee jira. Naannoo Oromiyaa godina Shawaa Bahaatti miseensonni abbooti gadaa karrayyuu 41 humnoota mootummaan ukkaanfamuun isaan keessaa 14 yommuu ajjeefaman abbaan gadaa Kadir Hawaas Booruu battalatti haala sukkanneessaan ajjeefamuu ibsamee jira. Ajjechaan miseensota abbooti gadaa karrayyuu kanaaf itti gaafatamaan waraana bilisummaa Oromooti kan jedhe mootummaan naannoo Oromiyaa yeroo booda ajjechaa abbooti gadaa karrayyuu kanaaf yakkamaan hidhattoota mootummaa naannoo Oromiyaa ta'uu koomishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa mirkaneessee jira. Godina Shawaa Bahaa aanaa Fantaaleetti hidhattoonni naannoo Amhaaraa lafa uummata karrayyuu weeraruun gidiraa hamaa irratti qaqqabsiisaa jiraachuu gabaasni kun ifoomsee jira. Ajjechaa abbooti gadaa karrayyuu hordofee uummanni karrayyuu ammas gidiraa hamaa keessummeessaa jiraachuu fi hanga ammaatti haqas ta'e nageenya argachuu akka hin dandeenye ibsamee jira. Ajjechaa abbooti gadaa karrayyuu tuuta gadaa Michillee irratti raawwatame haleellaa qindaawaa ta'uu himamee jira. Ajjechaa kana irratti qaamonni mootummaa harka qabaachuu gabaasni addis istaandard ni mul'isa. Abbootiin gadaa karrayyuu kunneen shira mootummaa naannichaan ajjeefamuu abbaan gadaa Goobanaa Hoolaa ibsanii jiru. Miseensonni abbootii gadaa karrayyuu kunneen ta'e jedhame ajjechaa jumlaa raawwatame ta'uu obboleessa abbaa gadaa Kadir Hawaas kan ta'an abbaa gadaa Gadaa Hawaas dubbatanii jiru. Abbaan gadaan Hawaasii fi miseensonni karrayyuu addis istaandardiif akka ibsanitti uummanni karrayyuu haqa hin arganne hanga ammaatti rakkoo xiinsammuuf saaxilamuu eeranii jiru. Uummanni karrayyuu miseensota gara jabinaan ajjeefaman haqa akka argatanii fi qaamoleen yakka kana dalagan seeratti dhiyaachuun itti gaafatamummaan mirkanaa'uu akka qabu gaafachaa jiru. Kana malees humnoonni finxaaleeyyii aanicha weeraranii jiranu hatattamaan bakkicha gadi lakkisanii bahuu akka qabanii fi uummanni tasgabbaa'ee akka jiraatuuf nageenyi waaraa mirkanaa'uu akka qabu ibsamee jira.